Halkan Leeylatul Qadrii qunnamuudhaaf waa sadii yoo goone halkan san dhaabbannee jirra, Leeylatul Qadrii qunnamnee jirraan nun jee insha Allahu ta'ala. Ta duraa maali? Man qaama Leeylatal Qadri, namni halkan kabajaa qabu san dhaabbate, dhaabbachuu qabna jechuu. Dhaabbachuun waan taate ma'anaa bareedduu ajaa'ibaatiin hadiisa sahiihan waliif ibsinee jira. Eeganaa maali ta lammadaa? Iimaanan achinnaa deebi'a. Iimaanan, haala Rabbi dhugoomsaa ta'een yoonin halkan san keessa dhaabbadhe, Rabbiin kiyya jalla jalaalu Rabbi waan itti na ajajeefi, waan Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam itti na ajajeefi tanaafin dhaabbadhe, Rabbii kiyya dhugoomseetin jira. Ta sadaffaadhaa wahtisaaban, abaluu dhaabbateefii miti, Rabbii kiyya irrattiin mindaa isii herregadha. Garsiifannaa fi miti, maqaa barbaadeetii miti, mindaa.